كاميرا لمانين شي ورا بار براكين لما شي وداچو سلكي شي لكتي ما نفجاني وكي صارتي يا بيو براكي تاتي وكست انا مالتاتي بو يعني كودن انجالتا دادا سيبو سيتي دادا في فايو انا ساوين لا بشاده دادا ودو بتلا ما تبقاني دادا جدن يودي دادا ولا تابت بقى اسمع دادا ولا تاكسي دادا ولا تا زيتي كبيتا كزيتي تي غونو دن كان سيدو كوكوسيسي بقى سيبو سرفونتي لما دادامي بقاريس دادامي بنا كم برانسي بوسا بنا كم برانسي بوسا تكاسا ديسيتي أكمل ما سيديسيرا أسولي نتوقع ما نبي كبنا بريدا ده بس نمني دادا ولا يتافي قارب دادا ولا يتافي كسا كسلا دادا ولا يتافي كسلا ما نبتي ميكا ولا يتافي غامبيلا تي ما نتي ولا غام فيش زي كده أمار سالفة سالفة ميكا أرمي لنا هرنا شوادا كمبرا أتيس أكا شوادا متيمو كاميرا كونو تدا باي تيكرا باي أرجع ده جايدي قدام باي جايدي يا راما ودريا كتيني تاسا وسريدا يا ده زيتين أنقلبه فرانكي لما ده كاميرا سنانيس ورا بمارك كاميرا لما نتجه كلامي كاميرا لما نتجه كلامي جدي أنت كاتيك زينا ما فا كاميرا تو هذا يجوا لما قال كاميرا سيني سورا به كاميرا سيني سورا فرانكي أجايبه نامي كايرا إيه نندني كوالا تجمعو استي أما كوني جوني لا جارتي فرانكي كدو جارتي كم فرانكي كدو باوا كم فرانكي أجايبه جارتي كم فرانكي كدو kau kena saya gaji korban juga waka. Am salu, asyik salu si baik. Amsalnya cisne berberi, mana ketua jina Deus. Am salu macam Frankie akan dari dia seperti macam. Oi, musik abis ni. Ada macam kau macam narat Frankie tu letak dia tu jadi. نرتي دلدي يعني كنافي ونسي دم واه قدام سكيلا لي ور الراتو فيسان كاميرا تيجي سكي هاي لما نشي ورا يا فرانكي لا غير فرانكي على فرانكي بربر فرانكي بني سمعنا سمعت فرانكي في دبر मैं और डॉक्टर तक ये नगाए दी थी जो दी थी अक्कम जिरतू फैया के सनी नगा के सनी जालली फरार वाकयो लफ मुजिरतनी तू के सनी बाबा या तू तुल्लू रखारी गलारा रबे अक्कुमला सिंब्रा गौन सिनी जला सिन जालना सिन कबन्या दावतो तक लाल ब्रांकी न गोदे नंदे फटा कसtina कुसनते पकाtina nande fadda kina ko chalisa ana ganna welda ish ani ko la toje chufture ana sura toje chufture la toje te afan ko la dugarabbi zaru mun bare da ko bunici zaiti dubbe buna ajai badda amma dugila buna bai bare da kallati ai jarti shine kuna kai bata mai nakati dugu da beta anjira kambira yo fide bane fakati me amu bunici dugarabbi ati kai bifa kala to gulu to tani kan kisa kasiti hi ya
Sirati kabajjaarti bar. Kaku. Naa Like share godhaashi subscribe godha. akkaataa like share subscribe gochuu hin dagatinaa siniin jedha yeroo jalqaba pirankii taate zayitii ugdeetti. Fayyoon irra bakka nima kolfaa bulti dhugaa rabbiin irratti kolfu. Naannoo hokkisiisa akka gaaftoo boofii hokkisaa oole naannoo hokkisiifadha. Bakka Firankii waan ta'eef abshir. Guyyaa eeggattee deeffatti. Yoo nama taatee yoo garaa qabaattoo xiqqii beektee deeffatta. Na eegaa dhiyootti ishee. Nama akka tan beeffadhu na beeka. naa warra kanaanoo maal jettare? Ijoollee akkam jirtu fayyaa. Daawwattoota koof kabajamtoota koo yaa pirankii ta'eera argitaniittu zayitii na obaaftee. Zayitii na obaaftee garaacha kun. Maalan godhanii silas maal godhanii farkoon farsoo maskarami qaxanxan godhanii jedhama. Babbareeddota keenya like share godha subscribe godha. Fayyoon kun akkasitti diraamaan irratti hojjettee diraamaan irratti dalagde nan deeffadha ishee. Nan deeffadha garaa godhadhee. Ittan hojjedhe waaqa. Irratti hojjette. Ana pirankii gochuudhaan dhuftee ture silee Ani maraatu ta'ee dhufuufan ture ko dhugaa rabbii koo asinitti nagarsiisa akka ta'e dhufuudhaaf. Kanaaf akkasuma anaan pirankii gochuudhaaf yaaddee dhufte. garuu jiraatu mana jireenya sodaa. Biraan mana irratti immoo dhiiste. Ani immoo bakka buna sii danfisaa jedhee qubna garumaan namni keessummaa mana ofii dhufee pirankiin godhaa. First time. Kuni safuudhas dhugaa dubbachuudhaaf. Eebbani ananaa hangaftii nama guddaadha. Lammata immoo yeroo dheeraa booda xiqqaate ji'a ja'an. Shan geenye irraa egaa ulagarree ani Ji'a shan booda ana bira dhuftee buna sii danfisa dhekee pirankii zayitiidhaan gixximitti godhe. Gixximnatti Bunni godhe. danfillee buna ajaa'ibaa ture. Bunni isaa baay'ee bareeda dhugaa rabbii baay'ee. Hakunistu. Kana jenna kaamee ijoollee. Pirankiin kun garuu maalirraa dhufee? Pirankii immoo walsoburraa dhufe. Wal sobuu isaa amma fakkeenyaaf fuul wannoon eessatti darbeera yoo midhaa. Fuul maqaan isaa maal dee'ee sana guyyaa sobaamu. Darbeera. Dabarre fuuldura keenyadha. Isarratti maal akka ta'e sitti maal dhaggeeffadhaan kolfitu ijoollee. Lafa hojii odoon hojjetaa jiru madaana lamii koo. Lafa hojii odoon hojjetaa jiru mucaan akka carraa hojii hafte. Shin akkuma ofumaaf hojii hafte malee jechuudha. Achi fuul maal jedhu firaan maal isa guyyaa sobaa sana jechuudha isa faranjiin kabaju. Bunna kabaju. Nu barreessa koomantii irratti. Fuullee faallee. Fuuli moo fuuli bakka nu jala waleera ingilizii fedhisaa. Guyyaa sobaa hidhaati qabadhaa. Guyyaa sobaadhaa qabadhaati ishiin amma hin hafte. April Fool Day. April Fool Dayidha. Achiiti hin hafte ishiin hojii jechuudha. Akkuma carraa immoo faranjii biraa hojjenna waan ta'eef mana warra ingilizootaa hojjenna. Ishiin gaafa haftu ababaa birrii waliin buusanii duute jedhanii jechuudha. Hek jennee boonyee maraannee ababaa walitti qabannee makiinaa kontiraata fudhannee awwaaluudhaaf gaa deemuudhaaf kaan bilbilanii lafa hojiitiin manni gubatee irraa kottoodhanii ishiidhaan immoo. Sobaan ishiidhaan immoo faabrikaan gubatee irraa kottoodhanii. Maali namni koo suma dhuguma yuunivarsiitii keessa ijoollee walitti qabamanii haadha wayitti bilbilanii haati gaggabdee hospitaala galtee jirti. Kanaafi piraankicha achi dhufe natti fakkaata dhugaa rabbiin jaaladhu. Sobarraa dhufee sobadha bakka. Achi eessa deemtu gaafa jettu si awwaaluu deemna biteenanii namni achitti gaggabee wallaale jira. Ani immoo achuma irratti asmiin qabaan ture asmiin konatti ka'ee na ukkaamsee ofirraan gadi taa'ee maalidha gaafa jedhamu fuuldee maal jedhanii faranjoonni sutti yaatee nutti waccee akka akkasitti akkas nu godhanii sanuu maallaqaan akkas nu godhe bara. Gatuma ishiin hafte namni guyyaa sana akka nafni kanaan booda deema. Nama guyyaa sana hafe irratti hojjete. Akkasitti akkas taanee siniin jenna. Meestii daawwattoota kooti waan jettu jedhe. Yoo daawwattoota eebbaaf beekoftuu bi nagaan isiniif haa baay'atu na beektu jedheen amanaa abdiis nan qaba yoo na irraanfattan garuu tokkoon kee sin dhiisu.
maatiin haaraa jirtan yoo jiraatan jechuudha. Maatii walitti qixxee qabna garuu namoonni ishiin beekne yoo jiraatan fayyoo jaalalaa jedhamti. Yoo barbaachisaa ta'e liinkii ishii jalan sinii godhashe. Liinkii ishii kana fayyoo jaalalaan jedhama. Bakka giifti duree jaalalaa fakkeenya xiinxaltuu jaalalaati. Xiinxaltuu jaalalaati. Baay'ee Jaalalleessaan beessatti akka dooktorii jaalalaati. gaafadhaa siniin jedha. Yaa yuutuubii kana immoo guddisaa siniin jedhan laayik godhaa, sabiskiraayib godhaa. Yuutuubii kaayyoo baay'ee dhaabbanamedha. Mucaan ittiin gargaaramtudha. Irra hin deebinu. Kanuma olmaanuun isinirraa barbaada. Akkasumas illee guyyaa jaalalaa torbeetti guyyaa tokko qopheessuudhaaf yaalii qabna. Irratti nu argamtanii yaa. Guyyaa jaalalaayyuu. Guyyaa jaalalaa torbeetti guyyaa tokko warri jaalala akka irratti nu barsiisan akka waa'ee jaalalaas walaloos ta'uu danda'a. Waan adda addaa qaban. Karaa kanaan atis irratti hirmaatte jennee yaadna. Dooktorii fayyaa qabna. Waan dhabne hin jiru. Hundumtuyyuu jira. Waan dhabne garuu jira. Sabiskiraayibii. Maalumaaf sabiskiraayibii akka godhan dhiisan hin beeku ijoollee. Viiyuun koo fi sabiskiraayibiin koo hin argamu. Sheeriidhaan godhama malee. Sheeriidhaan biyyu argata. Kanaaf namoonni garaagaraa sheer godhu hundi achumatti ilaalu. Ijoollee sheerii naaf godhaa. Asumayyuu Naa kana fakkaata. Ijoollee asumarratti jechuudha qomi daqiiqaa tokko kaatee eebbaa dhugaa jalqabe. Ijoollee walirra maggaa deemtan ijoollee barreeffama afaan Oromootiin barreeffamee jiru. Sabiskiraayib godha. Ol guddifna waan ta'eef. Dhugaasuma dhugaa maduu sabiskiraayib kota godhattee ilaalte. Afaan Oromoo barreeffamu malee. Amma ani fayyoo jaalala magatii inni jedhee fannaqee sabiskiraayib ishii godhe. Isuma dhugaa. Barasa isuma dhugaa. Ani ijoollee afaan Oromoo dhugaan argu akkasumatti ilaalitanii sabiskiraayib godhee bira darba. Garuu fira taanee hafnee irra kun hunda isaanii ta'a. Kanaaf ijoollee akkas godhaa. Warra hojjechuu barbaadanis hojjedhaa. Yuutuubiin maallaqa ni kaffalaa. Yoo sirriitti hojjetan viidiyoo kwaalitii qabaat. Ni kaffalaa kanas ni jenna bakka piraankii irratti piraankii na godhaa. Buna godhu. Ciao singaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.